Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaya fayyaadha. Arras video biraatiin isinii dhufee arra ammoo ruuza godhutti jira. Ruuza kana waliin dalagu jiru. Arra boloqqee waliin dalagaa jira. Ruuza hedduu bareedduuti. Boloqqee fi kaarotii waliin dalagaa. Kanaafuu wanni ana si qopheeffataa jiru amma distii ibiddarra kaa'adhee distii kanatti zayitii naqee zayitii kanatti shunkurtii dabaladha. Egaa shunkurtii tanaa hin bilcheessa haga kalarri isii diimatutti garuu ibidda jiddu gareessa godhuu qabdanii maal jennaan akka isiin hin gubanne kanaafuu bilcheessee walitti deebina. Chaanela kanaaf haarawaa please like share subscribe gochuu hin dagatina warri duraanuu maatii taatan baga nagayaan deebitanii. Kunoo kalarri isii egaa akkana ta'ee deebi'ee qimamoota gurguddoo kan itti naqadha. Heelikii, qaarfaa, qonda barbaree fi qurunfudii itti naqadhe. Eegas deebi'ee qullubbii adii itti naqadha. Eegas qimamiidhaan tanaa waliin bilcheessa. Egaa qimamiin xiqqoo wagana waliin bilchaatte booda deebi'ee kaarotii itti naqadha. Timaatima itti naqadha. Timaatima haaluma kanaan diqqeessee ciree timaatima itti naqadha. Timaatima kana bilcheessee walitti deebina. Kunoo timaatimii bilchaatee jira. Amma magii itti naqadha. Magiin ruuzaaf hedduu bareedaadha. Ruuza hin mi'eessa. Kanaafuu magii takka itti naqadha. Eegas magii tanaa egaa itti naqee booda deebi'ee kamuuna itti naqadha jechuudha. Kamuuna itti naqadhee bishaan xiqqoo irra buusaa akka isin jalatti irraa hin qabanne. Asitti ammoo xiqqoo loomii itti cuunfee loomii abbaan jaalanne irraa dhiisuu dandeettanii garuu bareedaadha. Loomii xiqqoo itti cuunfee eegas deebi'ee waan itti naqnu walumaan deebinee ilaalla. Bishaan xiqqoo itti buusaa kunoo akka isin irraa jalatti hin maxxanne. Amma ruuza dhiqee jira. Ruuza dhiqee jiru kana osoo bishaan itti hin naqne akkanatti xiqqoo qimamoota tana waliin bilcheessuu barbaada. Ruuza tana akkanatti dhiqishuu bilcheessee eegas deebi'ee bishaan hagana barbaachisu ruuzni martuu addaan bishaan barbaaddi. Bishaan kiyya deebi'ee eegas itti naqadha jechuudha. Kaarotii bilchaatte kaarotii daakee jira isa itti naqadha. Kaarotii waliin xiqqoo bilcheessa. Kaarotii abbaan hin barbaanne irraa dhiisuullee dandeettanii garuu bareedaadha. Amma bishaan itti naqaa. Bishaan kubbaayyaa 3 fi walakkaatti naqee ruuza kubbaayyaa 2tti. Eegas bishaan kana waliin bilcheessa xiqqoo haga bishaan isii xiqqoo jalatti gadi deebi'utti walitti deebina. Jadi irritee jirti. Qaaraa gurguddaa san xiqqootti naqee hafuurri isaa ruuza hin bareechisa. Isa itti naqee eegas ammoo boloqqee bilchaattee jirtu qabaa isii itti naqee amma akkanatti boloqqee tanaa fi ruuza tana waliin dhahee ovenaa 375 oofifadhee jira. Kanatti qadaadee bishaan kanallee obeenuma keessatti fixxii obeena keessa kaahaa daqiiqa 20.
egas oofina keessaa yoo baase waliin laalla. Kunoo bilchaattee oofina keessaa baase toltee jirti, hedduu bareeddee jirti. warri channel kanaaf haarawaa please like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Warri duraan maatii taataan baga nagayaan deebitanii haga viidiyoo biraatiin yeroo biraa walitti deebinuu nagaa keessa tura.